biyyi keenya qabeenya gurguddoo qabdi. Qabeenyota kana keessa ammoo biyyoo gabbataa qabaachuun, bishaan qulqulluu soogiddaan hin faalamne qabaachuun, hawaasa ammoo hojii kana hojjetu humna hojjechuu danda'u qabaachuun, qilleensa gaarii aduu ji'a 13 biyya kana keessatti ba'u qabaachuun carraa gurguddoowwan biyya kanaati. Biyyoonni biroo kanan qabani. Qabatamaa biyya keenyattis gaafa fiddu kana, qabatamaa magaalaa Adaamatittis immoo gaafa fiddu kana, laggeen qabeenyi amma hin qabna jenne kun immoo yoggoota baay'ee sababa yaadama sirrii dhabuu keenyatiin odoo ittiin fayyadamin darbanii jiru. Laga qabaachuun qofti, biyyoo gaarii qabaachuun, nama hojjetu qabaachuun qofti qabaataa nama hin godhu. Kanarraa kan ka'ame yaadama sirrii, ilaalama sirriitti gaafa deebinee naannoo keenya iskaan goonu humna akka qabnu, hojjechuu akka dandeenyu, laga keenya, bishaan keenya, biyyoo keenya gaafa laallu hojjechuun akka danda'amu ilaalama sirriidhaan egaa utubame booda naannoo keenya laalla jecha. Laggeen tanaan dura dabraa akkasumatti nu bira darban sun, faayidaa tokko malee nu bira darban sun bu'aatti jijjiiramuu eegalanii jechaadha. Gara jal'isiititti yoon as deebi'u, jallisiin ammayyaa hin jira, jallisiin aadaa hin jira. Jallisii aadaa jechuun maashinariiwwan garaagaraa, motoroota paampiiwwan garaagaraa fayyadamtee lafa diriira irratti baastee gaafa oomisha oomishtu jecha. Jallisii aadaa jechuun immoo namni wannuma isaatiin, humnuma isaatiin gaafa hojiiwwan garaagaraa hojjetee oomisha oomishu jallisii aadaa jennaani. Qabatamaa biyya kanaatiinis gaafa laaltu haga qabnu hin fayyadamne, haga beeknu hin fayyadamne kan jiru sana xiiqii sana keessa galuudhaan hojiin babal'aan naannoo jallisii kanatti hojjetamaa jira jechaadha. Faayidaa jallisii gaafa laaltu rooba gannaa qofa eegdee wabii midhaan nyaataa jedhamu sana mirkaneessuu hin dandeechu. Wabii midhaan nyaataa mirkaneessuudhaaf gannaa fi bona hojjechuu qabda. Gannaa fi bona hojjechuu gaafa jettu immoo jallisii fayyadamuun dirqama ta'a jechaadha. Soo kanaaf qabatamaa keenyatti gaafa fidduu bu'aawwan jallisii irraa argaman gurguddoodha. Lagni Awaashii nuuf carraadha, carraa guddaadha. Laga Awaash fayyadamuudhaan waggaatti si'a sadi oomishuudhaan oomishaa fi oomishtummaan akka dabalu gochuun danda'amee jira. Wabii midhaan nyaataa jedhamu sana yeroo gabaabaa keessatti akka mirkanaa'uu danda'u gochuun danda'amee jira. Carraan hojii namoota babal'aadhaaf uumamee namoonni hojii kanarratti bobba'anii biqiltuuwwan kana kunuunsuudhaan, biqiltuuwwan ga'an korsiisuudhaan, makiinaa korsiisuudhaan, buusuudhaan, as keessatti maneejimentii kuduraalee kanaa, muduraalee kanaa gochuudhaan carraan hojii bal'aan argamee jira. Karaa biraatiin immoo oomishni oomishamu kun biyya alaatitti ergamee sharafa biyya alaa argamsiisa. Achirraas bu'aa gurguddoon argamsiisuu danda'ee jira. Kuni bu'aa jallisiiti. Gama biraatiin immoo oomisha biyya alaatii galu oomisha biyya keessatiin bakka buusuudhaan baasii biyya alaatii meeshaalee yookaan immoo koomodiitii as galu sana impoortii godhamu sana hambisuutiin biyyi akka fayyadamtu gochuun danda'amee jira jechaadha. Aadaan hojii jijjiiramee jira. Aadaan waa envaayiromentii ofii ilaalanii qabeenya hin qabna jedhamu sun uumamee jira. Akka waliigalaatitti jallisiin hanoggaatti gizee lama oomishtu san, gizee tokko oomishtu san yeroo sadi akka oomishtuuf si gargaara jechaadha. Kun immoo qabatamaa biyya keenyatiinis, qabatamaa naannoo keenyatiinis, qabatamaa magaala keenyatiinis gaafa laaltu carraa kana akka qabnu, humna kana akka qabnu, risoorsii kana akka qabnu wanni nutti argisiise kan jiru ta'uu isaati. Akka magaala keenyatittis gaafa laaltu lafoota jallisii, lafa jallisii hektaara, lafa waliigala lafa qonnaa hektaara 25,000 ol qabna. Kana keessa walakkaan lafa jallisiidhaan misoomuu danda'udha jecha. Kana keessa muduraaleen garaagaraa afogaadoo, paappayaa, muuzii, zayitoona, burtukaana fi kanneen biroo hin oomishama. Kuduraaleen immoo timaatima, goommana, qaaraa fi wanni biyya kana keessatti hin oomishamne akka hin jirre. Oomishni asii bahu immoo magaala keenya fi miti magaalota birootiif illee galtee ta'a akka jiru. Gara bahaa kanatti oomishni asii bahu akka deemaa jiru Harargee, Direedawaa, Ibin hanga Jibuutiitti illee oomishni asii bahu akka deemaa jiru qabatamaadhaan walitti hidhamiinsa gabaa keenyarraa hubachuun danda'amee jira jecha. Aadaa hojii, aadaa qusannaa jijjiiruun danda'amee jira. Namni qusatee gara investimentiitti ce'ee jiruuf jireenya isaa akka of fooyyessuuf, jiruuf jireenyi isaa akka mijataa ta'uuf gochuun danda'amee jira.
kana caalaa immoo hojjechuu akka dandeenyus agarsiistuu indikeetaroota gara garaa argannee jirra jechuun hin danda'amu. Lagni Awwaash lagoota biyya kana keessa jiran keessa laga faayidaa guddaa biyya kanaaf kennu, lagoota biroo faana wal bira qabdee gaafa laaltu laga oomishaaf oomishtummaa biyyattii kanaa keessatti gahee olaanaa taphachaa ture laaluun hin danda'ama jechaadha. Laga qulqulluu, laga yoo qurxummii itti horsiiste itti fayyadamuu dandeechu, laga yoo muduraalee ittiin hojjette itti fayyadamuu dandeechu, diinagdee biyyaa ittiin utubuu dandeechu, laga humna ibsaa elektrik paaworii, haayidroo paaworii guddaa oomishuu ittiin dandeessu akka ta'e ilaaluun hin danda'ama jechaadha. Qabatamaa keenyatti gaafa fiddu immoo lagni Awwaash magaalaa Adaamaa marsee deema jechuu dandeecha. Marsee keessa marsee deema jechaadha. Laga kana haga inni nu marsee deemu sana fayyadamnee jirra yeroo tan waggoottan darban gaafa jettee ilaaltu hin fayyadamne jechaadha. Wanni asitti argitu kun muduraaleen kuduraaleen asitti argitu kun loon dirra oola. Ji'a sadii waggaatti si'a takka akkuma rooba eegdee ittiin oomishaa turte sun waan kafaluu hin qabne nu kafalchiisee irraa jechaadha. Gaafa yaada sirrii qabattu, gaafa aayidooloojii sirriidhaan hojii kee utufdu immoo naannoo kee gaafa laaltu immoo lagni Awwaash nuuf kennaa addaa akka ta'e laallee hawaasa keenyaas keessa galchine maashinariiwwan gara garaa dhiyeessine motorota liqiidhaan qonnaan bulaadhaan dhiyeessine qaamolee isteekhooldaroota qooda fudhattoota gara garaa itti hirmaachisne aadaa lagni Awwaash bu'aa buusuu qaba malee nu bira darbee deemuu qabu karaa jedhuun ejjannoon akkasii qabatame hojiiwwan gurguddoon har'a hojjetamaa jira jechaadha. Dur lagni Awwaash yeroo tokko tokko maasaa qonnaan bulaati irratti garagalee qotaa bulaallee maasarraa haala akkaataa ittiin buqqisaa ture. Oomishallee oomisha darbee oomisha irratti illee garagalee akka jalaa galaafachaa ture. Sana immoo qaamolee gara garaa wajjin keessattuu Awwaash Tafaasasii wajjin ta'uudhaan even mana qopheessaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa wajjin ta'uudhaan bajata mootummaa itti ramadame har'a lagni kun akka as hin cabsine iddoo itti hojjetame istiil hanga amma maashinaroonni gara garaa seenanii hojjechaa jiranii jecha. Lafti nuti akka magaalaa Adaamaatti qabnu laga kana marsaniiti kan jiran. Hektaarii 25,000 amma jennu kun laga kana marsaniiti kan isaan jiran. Kanaaf lagni kun immoo yeroo tokko tokko as deebi'ee miidhaa geessisa waan ta'eef sana suphuudhaan maashinariiwwan gara garaa galchuun akka inni maasaa qonnaan bulaatti gara hin galle gochuudhaan faayidaa qofaaf akka oolu gochuun danda'amee jira. Qurxummiin akka irratti horsiisamu godhee jira. Qurxummiiwwan tooniin guddaan magaalaa kana laga kana keessaa bahee magaalaa kanaaf even magaalaa Finfinneetiif illee deemaa akka jiru faayidaawwan gara garaa irraa argamanii jirani. Kannaan kana caalaa immoo fayyadamuus akka qabnu kanarraa immoo hubachuun akka danda'ame laaluun hin danda'ama. Baroota darban hin fayyadamne amma immoo miira xiiqiitiin si'a sadi waggaatti si'a sadi oomishuu akka dandeenyu qabatamaadhaan jecha wanni ilaalaa jirru kan jiru ta'uu isaati. Si'a duraa qamadii asirraa oomishnee jirra. Qamadii akkuma harvest goonen kuduraalee amma argamu kana amma laalamu kana facaasnee jirra. Kuduraaleen kun ji'a tokkoon booda waxabajjii amma keessa jirru kana 30 booda irraa ka'u adoolessa tokko hanga 5 hanga 15tti immoo kirooppii biraa facaasna. Just onkololeessa irratti fulbaana irratti immoo isa harvest goone qamadiitti deebina jechaadha. Yeroo tokkoof boqonnaan qabu lafti kun yeroo tokkoof boqonnaan qabu hawaasni kun aadaa hojii jijjiiruudhaan wabii midhaan nyaataa mirkaneessuudhaan alergii guddisuudhaan oomisha alaa galu bakka buusuudhaan carraa hojii bal'aa uumuudhaan faayidaa guddaa kennaa akka jiruu fi kanarratti immoo nus ciccinee akka hojjennu wanni nutti argisiise ta'uusaa kaasuudha.